Qadiyyaa nama miskiinaa dubbatan, qadiyyaa nama nyaachisuu dubbatan, qadiyyaa kitaabaa dubbatan, qadiyyaa isaan ittiin guddatan keessaa ummata takkatti waan siyaasaa dubbatan, kolfa wayii dubbatan. Kun ummata dayyuusa aalama irratti. Ummata dayyuusa, ummanni diraamaa malee waan biraan laalle, waan isaan guddisu, waan sadarkaa isaan godhu jala deemeen hordofne, ummata dayyuusa. Addunyaa maaltu sochoose laala, addunyaa maaltu fadaa gubbaan gahe qoradhaa bira gaya. Diraamotattu addunyaa gahe. Maal hordofutti gatta'an? Jaappaan dhaqi ilaali, bakka nyaataa warafaa malee teettee nyaatta, bakka kitaabaa warafaan argattu. Oromoo bakka qoonqoo warafaan argattu, bakka kitaabaa fuudhattee deemta. Kun saayikoloojii du'aadha. Jijjiirama sammuu keessan kana jijjiira. Wayiif isiniin jenne jijjiira. Aalamni guddate, aalamni bakka biraa jira, isin ammoo bakka biraa jirtan. Maa adirii yoo isinitti himan kana sammuu kana keessaa waan isin bade. Wallahi rakkina guddaa qabda, rakkina guddaa guddaa guddaa. Hawaasni keenya ka Oromoo kun kanarratti ka isiniin jedhu waa'ee tokko tokko dubbannaa, waa'ee biyya teenyarraa kunillee waajiba. Azmaa biyya keessatti buute kana, rakkina biyya keenya keessatti buute kana kanattu as fide, rakkina kanattu as fide. Warri gaabdu rooba roobsina jedhullee jala teennee harka dhooynee fi rahmata Rabbiin ol qabate jedha. Bakka hedduutti harka dhooynee fi mangistiin rooba roobsa jenne isin haa roobsuu jedhee Rabbiin rahmata isaan irraa ol qabataa jira. Azmaa kana maaltu fide? Warra rooba roobsina jedhutu fide azmaa kana. Ka eegasii namni fuuldura dhaabatee, "Abboo, ati rooba roobsuu hin dandeettu Rabbiin malee," jechuuni dhabanii harka tuttumaniif Islaamaa Kiristaanaa waaqeffataan. Sababa kanaaf mee isin haa roobuu, inni harka tumtaniif sun mashaqqaa bakka bakkatti isinirratti buusaa jedhee mashaqqaa Rabbi gadi dhiise. لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا إلهنا. Kana isinii himaa, Oromoo dhagaa. Eda namni wayii live waraabaa xaq godhee bira taraan miidiyaadhallee, wanni sun miidiyaadhallee Jawaariin tuqee ani kasabaati jedhee bira taree, Jawaar ammoo saba gurgurate jedhee hirribni wayii na qabee dubbii tana dhageennaan hammaadhee ka'ee beeytanii. Eegasii bilbilee nama wahii hayyuma gaafadhe. Namni kun akkana jedhaa, narra laalinaa, raddii godhaa bor jennaaniin maraataadhaa dhiisinaan jedhan. Maqaa dha'u wama adaraa kun guyyaa maqaa dha'uu dhufa jedha. Maraataadhaa sun ittiin deebisin Abu Mus'ab jennaan waan irratti ergallee irraa haaqe. Maraataa akkanaa jalan deemina. Isinii galaami jechan jedhe kun jajjidan isinii gala. Ani hayyuudha kasabaati, Jawaar ammoo saba gurgurata jedhe. Maaliif dubbadhe dubbii kana? Raddii isaatii fi miti. Oromoon gariin homa san dhugaa gootee akkana godhatti. Maraataa wajjin hin haasayinaa. Yeroon ammaa maraata baay'ate. Maraataan dachii seenuu dhabe, maraataan kaaree dhabe, maraataan istiraatiijiin harkaa bade malee jayyidan beeyna istiraatiijii akkatti itti deemaa jiru. Maraataan wilii maraata. Duraanillee isinitti himne, waliin maraachuu qabdani, waliin maraachuu hin qabdan isin. Keef waliin maraachuu qabdan? Waliin maraachuu hin qabdan maraataa wajjin. Isinii galaami? Jayyidan isinii gala. Tokko eda halkan dhufe isinii hima, jayyidan isinii himaan. Halkan dhufe Dabra Tsihooniif mootummaa dabarsanii miidiyaan akkamitti nu soyte, miidiyaan OFM akkamitti nu sobe, Dabra Tsihoonii kennanii, ani Abiyyii wajjin jira, ani Abiyyii maalii ta'e, yoosuu maalii ta'e, dachii sochoose Feesbuuka kana keessatti. Oromoon illee waliin dachii sochoote. Dabra Tsihoonii kennanii mangistummaa isa bulchuu edaa isin dhoysaa, Jaalmarroon isaa kennee maalii isin Oromoo kanaaf isinitti aara ka'an. Kanaaf isinitti aara ka'a. Kanaaf dachiin qabina, bootaallee hin kennina. Ummanni waan maraateef qaba. Jayyidan beekaan. Jayyidan beeka. Jayyidan beeka, waan maraateef qaba. Dabra Tsihoonii kennanii shayxaanaa kennanii hadafa tokko godhaa, hin baraaxayinaa olii gad. Garana baraaxa'u, garana baraaxa'u, namni Feesbuuka kanarratti maraate haa maraatu. Maa hadafni kee? Hadafni kee maal? Kun zayyal usuud, akka leencaa ta'e. Bil bil bir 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 qir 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 cir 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 olii gadi hin jedhin. Zayyal usuud, akka leencaa ta'e, akka leencatti deemi. Sii galaami jayyita wanni an haasa'u kun. Ha? Sii galaami dhagaa isinii hima Oromoo. Isinii hima dhagaa. Leencattu bar hilleetti ari'e. Leencattu hilleetti ari'e jedhi. Maksasii jedhee qabe hilleetti. Maksasii inya hin beeytanii, waan yeroof afaan kaayatan argite, maksasii jedhee qabe. Jayyidan qabadha. Maksasii jedhee qabe. Wayita hilleettii tana maksasii jedhee qabu leenci kun. Jidduma tana harreen diidoo dhufte jidduma tana. Harreen diidoo deemtee jidduma tana dhufte. Isinii galaami? Isii maksasii tana gadi dhiise jedhi. Ka garaa guuttadhu arge jedhee hilleettii gadi dhiise, gara harree diidoo itti qabe. Gara harree diidoo itti qabe leenci kun. Harreen jalaa guluftee guluftee dhokattee bakka wayii seente. Jajjitan isinii gala haasoo nyaanaa kun Oromoo asli shokolaataan galu. Harreen bakka wayii seentee dhokatte. Ahaa, harreen dhokatte jedhee hilleetti maqa sanitti as deebi'e. Hilleettima sanitti as deebi'e, hilleettima san qabu. Hilleettima san qabu as deebi'e. Yoo inni ay deebi'e, hilleettiin illee hin jirtu. Hilleettiin illee hin jirtu. Harree diidoollee dhabe, hilleetti illee dhabe. Man tatakabbara alal araanib maata naama biduuni ashaa jedhe. Namni hilleettitti boone nyaata malee, maksasii malee hafe jedhe. Leencichi jechuu. Tanallee dhabe, tanallee dhabe jidduu kanatti jechuu. Hin baraaxayinaa. Warra live kanarra dhufee isin baraaxessu jalan deemina. Walaa Dabra Tsihoon dhufe, walaa shayxaanni dhufe, hadafni kiyya maali jedha, akka leencatti deema. Hadafni kiyya maali jedha deema. Kuni taqaariira tokko harkaan qabnu. Miidiyaan kunillee dhoysee, miidiyaan kunillee maalii ta'e, miidiyaan kun kanaa miti. Hadafni kee maali? Namni Oromoo tana gurgurutti ajjeechatti gadi taa'ee OPDOdha. Raqmi waahid naafxanyaa caala. Taarifuun ajjajidan. Wanni Tigreen tokko ta'ee akkana loluuf Goobanaa hin qabu. Goobanaa hin qabu. Leeba shaayii hin qabu. Moxmaaxaa hin qabu. Oromoo wanni guutee jedhe, qaadaan Oromoo birrii argannaan saba gurgurattee yaati hundi isi. Kursii argannee dhagaa saba gurgurattee yaati. Goobana nu keessa guute. Hadafni kee maali amma yeroo amma jirtu kana keessa? Goobanaa. Raqmi waahid Goobanaa naafxanyaa caala. Goobanaa nazzafnaan wamaa addarraa akka bilisummaa ati bilisoomtu. Bilisummaa ati bilisoomtu, bilisummaa ati bilisoomtu dhiisi siin jedha. Isinii galaami wanni ani haasa'u kun? Warri asii bahee Dabra Tsihooni kennuu hedan, maalitti kennuu hedan, maalii jechuu hedan, ani Abiyyi wajjiin jira, Abiyyi wajjiin jira, Abiyyi maalii jira, kuni warra masaalihni harkaa bade, warra maslahaan harkaa bade. Wallahi ani taqaariira tokkollee quban qabu, Rabbi argaa, warra maslahaan harkaa bade. Tayyib tayyib, Dabra Tsihoon itti haa kennanii mee hukumii Oromoo isinii hima, waan taqaariiraa hin qabne jechuudha. Maalumattu isaa kana Abiyyi wajjin jira, Abiyyi ija kiyya jedha. Qeerroo kalee dhiigni lafa yaa'e san maan dubbanne? Qadiyyaa eenyu gadi naqe? Abiyyi ija kiyya, Abiyyi wajjin jira ka jedhu, kalee qeerroo dhiigni gadi naqame san Abiyyi gannaysiiseemi? Abiyyi illee diina kiyya, Dabra Tsihoon illee diina kiyya, Abaa'oon illee diina kiyya hin jedhu. Mal farqi? Kun dubbii shokolaadaadha. Kun dubbii Adaanech Abeebeeti malee dubbii Oromoo asliitii miti. Kun dubbii warra masaalihaati malee kun dubbii Oromoo asliitii miti. Kun waan qeerroo fi qarree ummata Oromootiin tamsaasuuf ergan malee warra Oromoof dhaabatu jajjidan beeyna kana. Abbaa fedhe yoo ta'e raddii godhaan. Abbaa fedhe raddii godha. Oromoof yoo taate dhageessii hima jayyidan. Qabsaayaa yoo taate, osoo rasaasa takka atiin tokkosin eessarraa jechuudha Dabra Tsihoon daakee dhufe, funyaan kee ka Finfinnee taa'e eessa jirta wayita san? Funyaan kee. Live marraa Yuutooppii osoo nu kadhannu eessaa dhufee bar kiiloomeetira kumaa fi wayi dhagaa, kumaa fi wayi haga sanitti hin rafna, hin bashannanna, diraamaa dalayna, magaalaa takka hin qabannu. Amma ammoo Oromoo wayyooytee sadarkaa godhattee aalama irratti dubbiillee godhannaan Dabre Tsihooniin nutti as baate. Dabre Tsihoonii mi shayxaanni haa bulchu. Hadafni keenya OPDOdha. Ciyyitan akkaan isin haa galu haasoyni kun. Hadafni keenya OPDOdha. Walaa Tigra, walaa Amaaraa, walaa shokolaataa ilaa ayin. Goobanaa dhabnaan istiraateejiin kee tole, kaayoon kee tole, akkaan guddatta. Akkaan guddatta. Warra sanyii Mililik deebisuu deemu nu sobee, warra garaa nagana gaga'u. Warra osoo foon Oromoo nyaatu, foon Oromoo ciree nyaatu garaa nagana gaga'u. Ka amma qolomata irraa findhee garaa qofa irratti hambifne. Dhaga, intaloo tana, intaloo Finfinnee bulchitu tana jayyidan sitti himnaa dhagayi. Jayyidan sitti himnaa dhagayi. Intaloo sammuu dhiftee muchaa yaaddu tana sitti himnaa dhagayi. Dhagayi, Adaanecha Beebeeti moo Beebee tana. Qeerransa leenca hiitanii Finfinnee keessatti wayta jarri achii deemtee balbala teessan dhufte maaltu jira? Cituu qabdii, nurraa bahuu qabdii, gara seeraatiin hin dhufanii, haga biyya diiguu deemanii. Kana shokolaataa akka keetiitiin sobe. Maktaba keessa teettee maktaba sii afanii sii tolchanii ilmaan teenna beeloyti. Zamanni sun hafee jira. Ilmaan tee yuunivarsiitii alatti baratti. Maktaba sii bananii haarisni si eega, si ummoo security sii godhanii si eegan. Kenna waan nyaatu dhabee beelaan dhuma addunyaa irratti. Laa yumkinu haadaa, laa yumkinu haadaa. Eenyu gara maal jetti intaloon sun kalees? Gara wannaatiin haa bayanii, gara seeraatiin yoo cituu bayan barbaadan, Itoophiyaa irraa yoo bahuu barbaadan gara anqasittu jira. Anqasiisaniin dhufanii anqasiisaniin hin bayanii haga biyya diigan jedhan. Anqasiisan nuyyuu ni barbaanna. Oromoon nuu kennitanii mee 100% harki 99 tuqaa wayinaaf xanyarraa cituu barbaanna. Nu ummata mashgarii kanarraa, ummata salaaxiin kanarraa cituu barbaanna, kennitanii? Amma Tigreen dhuftee isin laqaallayxee asiin sisseentee asiin isin duunnaan kaaya maalittu jira? Anqasiin sun kaleessa eessa jira wayta ilmaan isaanii gogorraatan? Anqasimmaan har'a isin yaadattan sun wayta nama gorraatan, nama dhidhiittan, anqasimmaan keessan eessa jira? Jayyidan beekaa kana, anqasiin wayii hin jiru. Anqasiin isin baasu amma anqasii rasaasaati. Anqasiin isin baasu isin amma mana hidhaa duuduudha. Goobantoonni, anqasiin isin baasu qabeenya Oromoo ka nyaattanii garaan hagana gegeettan kana dhabamsiisuudha. Anqasii kana qofa harkaa qabna. Nu baay'ee isin obsine baraa. Isin hattummaa keessan osoo beeynu, kijibummaa keessan osoo beeynu, Oromoodha saba keenya jennee isin obsine. Akka isin ammoo isin diina wajjin shira dalaytan osoo beeynu, jayyidan istiraatiijii sun dabree jira. Amma Adaaniche muchaan hin yaadin, sammuu yaadi. Amma imtiraatorri aalamaa dhufee balbala isin duudaa jira. Muchaan hin yaadin, argitee daratii naffaatee daratii hin naffaatin. Dhagay, intala muchaa yaaddu tana dhagay, sitti hima. Walaa anqasii wanni isin baasu hin jiru amma. Walaa wanni tokko ka isin baasu hin jiru amma. Isin wanni anqasiin isin baasu, isin saba Oromoo biratti illee najisa taatanii, aalama irratti illee najisa taatanii, bakka Oromoon isin geettu isittu beeka. Ummata kaayoo Oromoo qabu hidha guurtanii naafxanyaa hukumitti deebiftanii anqasii nu barsiiftanii har'a wamaa adaraakum. Anqasii keessan kanu anqasaa qasnee isin yaasuu hennu amma. Nuti beelaan dhumanna jedhe aalama. Nuti beelaan dhumanna jedhu kutaa mara. Walloon ibiddaan gubna, xaa'iraan gubna jedhi. Kondominiyeemii ammoo naafxanyaa qoonna jedhi. Eegasi wayta nu balbala isin dhuufne diinni keessan maaliidha, wayyaaneedha, maalii anqasii nutti himtan? Anqasii isan bira dabarree jirra nu amma. Anqasii isan bira dabarree jirra. Anqasii yoo dhufe eega isin deemtan malee haala isin hukmii isanirra jirtaniin anqasiin hin dhufu. Jayyidan kana beekaa. Jayyidan waan isinitti himnu kana Oromoo matatti fudhaa. Isin warra asii bahee live Dabrasiyoon qabachuu eda dhugaa isinii himaa, share godha. Kun saayikoloojii ummata du'ee qofa. Saayikoloojii ummata du'ee qofa. Saayikoloojii ummata du'ee qofa kun. Kun maa huwa hadaf? Hadafni kee maali, Oromoo? OPDOn tun dhabamu. Wallaahi, haala isiin jirtuun Oromiyaan nagaa hin qabdu. OPDOn tun joguraafii waan OPDO jedhamu gurraan dhagahuu dhabuudha Itoophiyaa sana irratti. Eegasii nagahaan teenna, anqas illee wayita san ni baafna. Akka itti baafnu ni beekna. Waan baay'ee keessa beekuuf isin haasaya. Waan baay'ee keessa beekuuf. Warri ammoo rakkattan. Warri dubbiin gara naa rakkifte, rakkatina. Warra halkan dhufee live seenee, maali Dabratsiyooni kenne, OMN nu dhoysitee, maali maali, Abiyyi ija tiyyaa, ija duuyda kee haa ta'u. Abiyyi isin cabsuun isin cabsuudha. Li'annakum isantu warra cabnanaan haqa godhatu. Haqa godhatu. Isinii galame haasoyin haasoo kun jayyidan, isinii gala, akkaan isinii gala haasoyin haasoo kun. Oromoo, amma meeshaan waraanaa dhumate. Waan deemaa jiru miidiyaa irra isinii hima, isinitti himu. Meeshaan waraanaa dhumate. Meeshaan waraanaa dhumate. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا jedha Rabbi. Walloo wanni dhufaa jiru waan ajaa'ibaa kana. Miidiyaa irra isinii hima, isinitti himu. Isinitti himu jayyidan. Waan dhufaa jiru kana irratti wanni isin yaaddan, wanni ani isinii himu dhagaa, wanni isin yaaddan taqaariira keessa galcha, mufakkir siyaasi taqaar sammuu keessa of galcha. Namnummaan live ma dhufee asumaan bee oo lululululul jedhe kararraa isin hin badin. Hadafni kiyya maali? Hadafni kiyya maali? OPDO تطفى تطفى afaan keessa sani. Saniin booda maali? Saniin booda maali? Saniin booda maali? وما أدراكم booda waan jiru. Yoo kana as laayixan, yoo kanallee as laayixan, yoo kanallee garana laayixan, iman ta'amne akkanatti. Iman deemne, qabsoon alamaallee akkanatti. Iman deemne. Warra masjiidota gubu, warra hawaasa walitti naqu, warra reeffi namaa dantaa irraa hin qabne, warra ilmaan namaa daa'imman guuree ufii maktaba keessa taa'ee daa'imman hin qabsaayaa jedhu. Daa'imman warra rasaasa tokkosuu hin dandeenye, ka takkaa rasaasni gurrarra hin baane giraa qan godhe, haala uummanni kun dhabamuu qaba. Uummanni kun ashira sunnaasi maagoolii qarnii 21ti jayyidan isinii himaan. Kun yoon dhabamin jiraachuu hin dandeettan abadal abad Oromiyaa keessa. Dabratsiyoonii maal falmattan? Dabratsiyoonii maal faltan? Dabratsiyoonii fi Abiyyi wal fiddanii. Dabratsiyoon yoom takkaa Minilikiin nurratti dhaabe? Isin mataan isin dalagaa. Dabratsiyoon yoom takkaa afaan keessaniin hin baratinaa nuun jedhe? Dabratsiyoon yoom takkaa afaan Amaariffaatiin baradhaa nuun jedhe? Dabratsiyoon misooma meeqa dalayte? Haa hattullee jarri. Haa hattullee. وما أدراكم jecha an jedhu kana ka Oromoon asliin fahamu, shokolaataa ammoo mataa keessa gara gaggalaa jiru. Oromoon jayyidan narraa fuudha. Oromoon ta Oromiyaati, nam tokko hin bulchu. Wayta isiniin jedhu kana akiida 100% isiniin jedha. Oromoon ta Oromiyaati, namni tokko hin bulchu. Oromoo malee. Oromoo malee nam tokko hin bulchu jayyidan waan quba qabuufi. Warri ammoo Dabra Tsihoon dhufuu hedaa maalii jedhee isin shaagalu, hin shaagalaminaa. Wanni akkasii hin jiru. Wanni akkasii hin jiru. Warri kaleessa abiyootiin abiyoot jedhuun har'a ammoo deebee nafsee ruuhee qananee maalii jedhuun kun ima hin jirre. Rasaasni dhumate amma Oromoo. Rasaasni hin jiru amma. Intaha, qadiyyaan rasaasaa lafarraa dhabamee jira. Amma warra qaddasutti dhufe amma badhee kanatti. Warri qaddasu duude amma. Xiyyiitiin hin dandeenye, warra shabaabaa kana naqan jedhi qaddasu jira. ጌታ ትላንትና መጣ, geetaan tilaantiin dhufe, badhee kana dhufe, laman balleessanaan jedhe ትላንትና, biyya tanaa bada'ani geetaa yoo Itoophiyaa diige. Dhagaa warra Yesuusotaa, warra geetaa jedhee iyyu. Kijibdoota, zaalimtoota, zaalima qarqaartu. Amantaan tuunya nama warra Yesuusotaa wayita jedhu, warra geetaan Itoophiyaa yoo diigamte hin diigama, warra geetaan maali, Itoophiyaan maali maali jedhu. Dhagaa isinii hima, funyaanitti quba isin nayidha kullukum. Walaa qaddastanii, walaa dhakatti qaddastanii, samaawaata qaddastanii, dachii jala qaddastanii, kullii keessan asiin duubni asii yaana baran. Satarawna bi ummi aayunikum, ija teessaniin agartan. Wanni kitaaba dachii mara guurtanii, kitaaba dhakarra tuultanii, mukarra guurtanii, ጌታ ትላንትና ኢየሱስ ይመጣለው ብለው፣ እንደዚህ ያሳያለው ብለው፣ ኢትዮጵያን ያፈረሰው አፈርሳለሁ ብለው፣ ይሄ አይሰራም። Yesuus zaalimaa miti, antum zaalim, isintu kijibdoota. Ila lolli amma deemaa kun Oromoon bari fahamtu garii shokolaataadha, garii osoo hin ta'in. Lolli Abiyoot oofu kun gubbaan lola Itoophiyaati, keessaan lola amantaati. Jijjitan beeyna. Warra Baxiriyaakii kanattu aara qabatee olii gad deemee, Baxiriyaakiin naaftanyaata Oromoon jennan keessa seenne san. Lola naaftanyaati. Isinii galaami. Lola amantaati. Maaltu Yesuusin keessa fide kana keessa, siyaasaa keessa? Yesuusii maalii godhaa? Yesuus asiin deebisaa? Gad laalloo jedhe. Yesuus keessa seenu lola kana lola hattootaati. بين الحط وليبشاي ومطموطة وبين الحق. Isinii galaami jijjidan haasoyni hanaasoo kun akkaan isinii gala. Warri amma asirratti bahee shabaaba suufuma akka kiyyaa kana ciggodhe jedhe. Suufuma akka kiyyaa kana itti darbe jedhe. Kitaabbiin as fide jedhe, matarra uf kaa'ee jedhe. Yesuus gee maalii ta'e, Yesuus hulaattii asirraa asin balleessu kun laa yumkin. Laa yumkin, baranni guyyaa jijjiiramaati. Tawallaa zamanul aadaa, zamanni boo'ichaa, zamanni gaddaa, zamanni wannaa dabree jira. Zamanni ammaa zamana miskiinotaati. Fil aalam nu qofaa miti. Nu qofaa miti. Zamanni warra garaallee dura dabre, maqaa isiniin dhawu homaa adaraa kun baay'ina isii taage isin gegeettoma rifeensi irraa murate dhume garaan qofti irra jijjiru. Dabree jira zamanni sunillee. Zamanni zamana warra haqaati. Akkatti jijjiiramni dhufnu satarawna bi ummi aayunukum, ija teessaniin argitan, dachii jala seentanii fi samaawaata ma adri ashu'uuna kana keessa seenu. Dhagaa, warri miidiyaa kanarra baatanii yoo namni kunniin kan jijjiiramu taate, nama kanniin jijjiiruu dandeenyu taate, akkana jennee, Dabre Tsihoon jennee, maalii jennee, ummata Oromoo kana waliin naqnee, qeerroo walitti naqnee, maalii walitti naqnee, yaa shonkolaataa dhageessitti hima. Kun zamana dur dabre. Ummata uqalaa'a, udabaa'a, fuqahaa'aan quba wal qabna, shokolaataa akka keessanii kanaa miti. Oromoon barana bilisoomuudha, bilisoomuudha. Oromoon barana bilisoomuudha, bilisoomuudha. Kun hadafa istiraatiijii kaayoo ittiin lafa kaayamettu jira. Kana quban qabdan. Yeroo caatii quuftanii, haraqee dhuytan hin jedhu, yeroo caatii quuftan mirqoontanii Dabra Tsihoontu dhufuu eda yoo jettan, wamma adraakum jechaa isin jettan kana ka shokolaataan qofti guuru. Ka ani keessa hin jirre, Oromoon asliinillee keessa hin jirre. Isinii galaami, hadafni kee maali, eessaaf deemta? Jawaar Mohammad Dabra Tsihoontu hidhe, Hamzaa Booranaa Dabra Tsihoontu hidhe. Qeerrota ummata Oromoo, hooggantoota gugurdoo hidhaa keessa jirtu kana Dabra Tsihoontu hidhe. Acaaluu Dabra Tsihoontu Maqalee dhufee ajjeese. Abdul Jabbaariin Dabra Tsihoontu achii dhufee ajjeese. Magaalaa fi Shaashamannee Ambikrati Abiyaa gubbarraa haga dachitti Dabra Tsihoontu dhufee magaalaa Shaashamannee ajjeese. Shamara Adduu Awwadaay Tigreettu dhaqee gudeede. Ciroo dhaqii gaafadhu waan dubartiin taate. Ha? Dabra Tsihoontu dhufe. Kaleessa eessa jirtan? Dabra Tsihoontu dalagee kana mara. Dubartii ulfa garaa qabdu ulfaa Dabra Tsihoontu dabarse. Ha? Taarika kana hin qaraane moo hin qaraane ati? Kaleessa wayita Dabra Tsihoon biyya bulchu. Kaleessa wayita Dabra Tsihoon biyya cubsu bulchu. Magaalaan namarra diigame. Dubartii gara gudeedamaa deeme. Wayita san illee OPDOn gudeede, Tigreen takkattiin hin gudeeddu nama. Jayyidan beeynaa baraa Tigree tana itti qabsooyne ammoo buqqifnellee. Biyya teenna abbaa irratti ta'u. Tigreen jayyidan beeyna. Isinii walin madaaltu Dabra Tsihoonii fi isin walin madaaltan OPDO. Beeyna samaawaati wal ard. Samaawaataa dachi Dabra Tsihoon zahaba, isin udaani. Jayyidan isinii haa galu kun. Akka fakkii keessanitti yoo laalle, akka fakkii keessanitti. Geetaachoo Raddaa warqiidha, isin udaani. Maaliif akkana jedhe Abu Musaaba zahaba jedha Dabra Tsihoon? Tigraay lanee jedheetiin ilaal saba ufiif jala qabee anqaxaaqaxee anqaxaaqaxee osoo gurra keessa isin ciru Finfinnee balbala irratti eeda balbala tumaa bultanii, uleen gadi bayaa, mana karaa eegaa jedhaa bultanii bar, jayyidan quba qabnaa bar. Dabra Tsihoon saba ufiin gurguratu, isin saba gurgurtanii bar. Isin saba Oromoo saba keessan garaa jecha gurgurtan. Kanaaf inni zahaba, isin udaan. Udaan sunuu kabajaa qaba. Wannaa ta'e madaabara wayii facaasan kana ta'a jedhan tolchanii san misaalan qabdan duniyaa tanarratti. Misaala isin wallaahi misaalan qabdan, misaaluma duniyaa tanarratti akka isin fokkattan. Isinii galaa mi haasoo inni haasoo kun? Jayyidan isinii gala. Warroonni as baatanii Dabra Tsiyoontu nutti filamuu hedaa maalii maalii jettan, tokkotti isiitii bootaan kennina. Share gootan jedha, like, commentii kana baay'ifachuu qofaaf iyya. Namni amma maaltu deemaa jira quban qabu, maaltu deemaa jira quban qabu, Oromoon maal keessa jirti quban qabu, quban qabu. Namni Oromoof yoo ta'e Dabra Tsiyooniin illee balaaleffata, Abiyyiin illee balaaleffata. Abiyyiin kokkee kiyya jecha, Dabra Tsiyooniin maali jechu. Jariimaa Abiyyi dalage Dabra Tsiyoon hin dalagne. Takkaa Dabra Tsiyoon biyya nu keessa jirru kana irratti ijoolleen hidhamtee hidhatti oomshamte Dabra Tsiyooniin biratti? Asalukum waan yoom arra qabamnaan xabbiyyatti Dabra Tsiyoon yoom kun irratti dalagame? Waytuma hiriira Dabra Tsiyoonitti baanu san, biyya tana keessa mallaqa guurru waan mara wajjin OM wajjin dhaabannu tan, takkaa yoom basaasni as keessa deeme ijoolleen akka hidhatti dhumtu godhe? Dabra Tsiyoon yoom dalage? Takka ummanni beekun beeka, ijoolleen qabamnaan galuudha. Dabra Tsiyoon Itiyoophiyaawi Itiyoophiyaawi ወደ ሀገር መግባት መግባት jedheetuma galcha. Dabra Tsiyooniin badaan isini badaan. Alhamdulillahi, Rabbi isin diddiige. Alhamdulillahi, dakkan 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 isin godhee marabba. Wallahi alazim, dakkan dakkan tadmiir jedhama kun. Qumbula zarriyaa Jaappaan sanii bar kun lolaa miti bar, dakkan. Qumbula zarriyaa Hiroshiimaan beeytanii, dakkan aslihaa ideoloojii Kuuriya Shamaliyaa san isinitti istigdaama taane dhukkee daaraa osoo isin daaraa goone Tigiree jettan, daaraa isin goone. Isinii galaami? Oromoo nama asuma bahee jayyidan isinii himan, jayyidan nama asuma bahee ani ka Oromooti, ani Oromoo wajjin jiraadha, ani Orollaa Oromoo tokkotti isin amanina. Shokolaataa yoona achi ta garana garana fiidu boottee immaan gadi nayxee naquu baattee maalii jette, ani ka Oromooti jette jecha isin beeytanii takkatti isin amanina. Isinii galaami jecha naasoo kun? Dubbii tana qabadha, qissa ajaa'ibaati. Anin kolfee Oromoon hin dhagayin illee haa kolfitumaaf itti himna. Oromoon amma as baatee booyaa jirtu jira, garaa jalaanlee warra booyu jira bar. Wallaahi sabni keenya haa tumsamu. Duraan bar shokolaataadha. Sabni keenya gad haa dhaabatu. Sabni keenya maali? Osoo amma saba kanarra waa deebi'anii gara suma deebi'a. Namichattu dubbii qissaa tana bareedduu qara'ee adduma tiyya taa'ee kolfe. Sinii galaami? Dhagaa, kutbaa masjidaa godha jedha namichaan. Kutbaa masjidaan beeytaniimi? Tokko baadiyaa dhufee jum'aa waliin salaata. Baadiyaa dhufe jedha, jum'aa waliin salaata. Imimmaan gadi naqee boo'e. In booyaa bar masiida keessa taa'ee. Dhagaa, isinii hima. Namtichaan kutbaa dalagu kun isuma laala. Nama akkamtu masjida na seene irra imaana qaba, maashaa Allahu. Akkatti inni boohu laalame. Qalbiin isaa imaana qabdi. Namichaan isuma laalu gadi taa'eetuma isa laala namichaan. Aywa, amma yoo kutbaa fixee salaata fixe, kottu waaree waliin nyaannaa jedhee kabadoo kanaan galeen manatti. Jayyitan isinii gala, warra booyuuf isinii jedhee baraan amma waliin gallaa, kottu kutbaa masjidaa har'a nyaata waliin nyaanna, dhugaatiin nuyi maalii mana kanatti waliin nyaanna, abshira, rakkinni hin jiru jedheeni galeen. Yoo galuun shaayii jala kaayanii, wallaahi imaana sii kenne kana ijoollee tiyyaallee haa kennu, anaallee haa kennu, maaliillee haa kennu jedhee imaamtichi masjidaa irratti haa jedhe. Sheeka jedheen bara, waan isin qaraatan kana tokkocha isaan beeku jedheen namichaan. Isinii galaami, waan isin qaraatan kana tokkocha isaan beeku jedheen. Walaakin re'ee wayii qaba jedheen. Areenni isaa adiidha, isattu amrii narraa ta'e, waytuma areeda keessan kana argee re'ee kiyya san yaadadhee booye jedheen namichaan. Imaanaaf booye itti fakkaata bara wala. Wayta re'ee wayii qaba, adiidha. Amrii narraa ta'e, hin du'e, waytuma areeda keessan kana arge areeda re'ee kiyyaa san yaadadhee booye jedheen. Kulli waan boottuu haqiiqaan seenaa isiniin jedha. Fakkiru mataa keessan keessa oofa malee kulli waan kanarra deemtee boottuu ta Oromootiin jedhina amma yoona achi. As dachaati baay'eetu jecha weeda. Markabni karaan akkanatti qabamee jira, amma karaan dacha tawbaa. Tawbaa bilaa adad. Isinii galaa jayyidan, isinii gala. Bilaa adad. Tawbaan akkanatti qabamee jira. Kulli waan boottoo fakkii baduwicha re'ee san yaadadha. Jayyidan isinii hima, waan ani isinii himu kana qabadha Oromoo. Oromoon boottanii booyuu baattanii bara meeqa obsinee jirra, isin beeyna. Maal akka isin taatanillee isin beeyna. Namummaa osoo qabaattanii nu hammattan. Ummata waan biraatiif booyuu isinitti himnaa, dhagaa. Ummata qolomata irraa findhee amma garaan qofti irratti hafe isinitti himnaa, dhagaa, jijjitan jecha kana. Isinii kalaami jecha hin jedhu kun dhufaa jirra. Dhufaa jirra adaaniche. Wanni ati wanna irratti baatee teettee dhiira hidhatti leenca hidhatti nayxee harmaan yaadduuf hin jiru, muchaan sammuu yaadi, balbalarra isin jirra hunda keessan. Wanni isin Finfinnee keessaa nu ariitanii nu badhetti mashaqqaan horiin nurraa dhumate, naaftanyaa abbaa fi haadha isin beeyne Finfinnee galchitaniif jaa'iin dalbaa balbala teessan irra jirra. Wanni kondominiyeemii olii gadi guurtanii naaftanyatti wazzaatanii, wanni dhagaa, jayyidan isin hima, osoo nu beeloynu Boorana, osoo Wallo irratti ibidda qabsiisaa jirtan, 25 miliyoona kubbaa miila Amaaraa naaftanyaatiif galchitaniif qabeenya kenna jaa'iin balbala teessan irra jirra. Shokolaataa ammoo asii bittanii akkana jedhi, akkana haasa'ii, kaareedha kondominiyeem wamaa adraakum jecha isin jettan kana, jecha faashistii naazistii. Laa yumkin kun. Laa yumkin kun iman dandayamne yoona achi jaa'iin dhufaa jirra. Maal akka isinii taanu barbaaddan isin? Sami'inaa wa axaanaa jenne waan mararratti. Sami'inaa wa axaanaa muqaddasaata wayiitii miti. Haga qabrii seennutti isinuma gabbarraanu. Haga qabrii seennutti poolisuma ija babaasaa deemu haraqee dhugee isuma sodaannee qabrii seennaanu. Poolisa qaanuuna hin qabne, poolisa istiraatiijii hin qabne, poolisa saqaafaa hin qabne, haadha abbaa biraa osoo badaa jala taa'u fuudhanii eenyummaa waan poolisaan barsiisan gabbaasee hidhaa nama rashanu haga yoomii sodaanna? Ilaa mataa. Kanaaf qabsooyna, waan biraa isinirra hin barbaannu. Nama huccuma poolisaatti godhaniif muddamnaanu, nama akka kenna manajii huccuma qaanuunaan ala nama tumu, nama dhiitu, alama kana irratti Itoophiyaa malee namni uleen eeggamu hin jiru. Fil aalam imshoyyi makaan magarshiinan dhayxaami Itoophiyaadha. Wanni poolisni ule tamallas deemnaan sirra gadi kaay harree miti bar, nama ahara. Kanaaf lollaa bar, kanaaf lollaa bar, ummata du'e kan irratti uumtan kana qabrii yaaftanii, kanaaf lollaa bar. Jajjidanni jijjiirama kun marti ragmal jubanaa osoo luuynonni raftu jijjiiruu henna. Warri katmiin badu heddu. Warri katmiin baduu hedduu amma yeruma ammaa kana badhaadhinnaa iyya katmiin baduu hedduu. Yoo dachii teennarraan deebisin, yoo eenyummaa keennan kabachiisin, yoo hayyoota keennan kabachiisin, yoo maalummaa keenna aalama irratti hin ibsatin, yoo dandeettii qabnu hawaasa keennaa hurriyyummaan dandeettiin dabarsuu hin dandahin, yoo dachii teenna irratti badhee dandeennu qubachuu hin dandahin, waylun lanaa, badiin nuu sabatteeyyu, badiin nuu sabatte, badiin adada isii hin beeyne yoo ufirraa hin deebisinnu. Lisababi haadaa, kanaaf kalaqamne, kanaaf uumamne. Oromoo warra waa quba hin qabne dhagaa isinii hima. Ummata shokolaataa amma dhufee dubbii haqiiqaa qabaa share naa godhaa jettan kana tokkocha share hin godhinaafi. Guyyaa nu dhufnu qofa eega. Shokolaataa argitaniimi? Share naa godhaa, like naa godhaa, abbichutti deebi'ee maalii maalii kun seklojii ummata du'eeti. Ummata hawaasa walitti kaasuuti. Wanni jedhamu hin jiru. Miidiyaan Oromoo hundi isaa internationala seeraan dalaguun jira, kaayoon dalagutti jira. Harbul ilaamaan waan jedhamu gadi rukutee dalagaa jira. Xiqqaaf guddaan isaanii kanaa ol wanni dalagu hin jiru miidiyaan karooratti deebi'ee jira. Kun naa hin ta'u jettee ka shokolaataa halkan sitaaraa sattaratee duudaa caatii. Oma adraakum caatii. Isinii galaami Oromoo. Caatii. Nama osoo saantimii 2 kiisaa hin qabne fooqa ambaa ka keessa taa'u ka ofii se'u na shaaxee. Saantima 1 kiisaa hin qabu bar. Fooqa ofii ijaare se'a. Haga wanni sun irraa galtutti achi keessaa gadi hin ba'u. Laayivii seena dhufee ammoo. Laayivii seena dhufee ammoo dhufee isii nyaatee. Amma warri qama'u natti aara gariin. An caatiin xuuyxe nama isii nyaatee maraatee dhufee nama maraachu jedhe malee. Isiin halaala moo haraama jedha kaa qabaleen gariin dalagaa teessanii tun hin beeka jayyidan beeka. Miseenjaraan bilbili sitti himaa nutti duultanii. Isinii galaami waan kana ta'eef waan kana ta'eef waan kana ta'eef adada bar achi deemu ifaa deemnaa nullee laa. Isinii galaami warra laalamee dharaa kulliin isaa fuulli gubataa jayyidan keessatti gadi laalame fuulli gubataa hidhiin tun hundi gubattu dharri osomaa inni hin beeyne nyaatee fixa. Isinii galaami jecha naasoo kun jayyidan isinii gala akkaan isinii gala. Dalagaan karooraan irra jirti. Adaaneche tamuchaan waa ibsitu dhaga'i mataanii miti. Tigraay amma hin cittu yoo cittellee si himu eega ati dhabataate citti. Kana maaliif jette Abu Musaab jayyidan beeka. Eega ati bakka ati geette Rabbi aalama beeka ani hin beeku. Eega ati maktaba keessaa baate citti malee amma hin cittu. Jayyidan kana beeka. Yoo Tigraay haa cittu jettanii hurriyyummaa warra dimokiraasii bal'isaa deemu isin himna. Warra dimokiraasii bal'isaa deemu. Adaa yoo Tigraay cittu jettanii nuu kennaa hanqasiin nama maraaf dalagaa nullee isinirraa cirraa barsantii 100rraa harki 99 tuqaa wayi uummanni Oromoo naaftanyarraa adda bahuu barbaada. Machi Oromo wallahi isin kun galata hin qabdan Rabbi irraa jechuuf hin qabdan alhamdulillahi jedha. Alhamdulillahi jedha nama maraachinee bara Oromoo kanaa ol maal barbaaddan isin? Kaan Rabbi kafarsiifne yaa Rabbi nun laalin Amaarallee maraachine naafxanyaallee. Nigaraachahu nigaraachahu nama budaan qabee akkana godhatani biratti jinniin nyaatte. Tafama dalagaa teenna bara kun marti rabbii gaditti ni garaacha'u maal nutti naggaran qara nutti naggaranii quufnee jenne Ameerikaa maraa galchanii warra irree akkana godhu ariinee Ameerikatti hin deebifne ni garaacha'u jenna xaayitoo ni garaacha'u hada shayxaan naggartanii naggaruu baattanii funyaan isin duudaa jirra. Jayyidan kana beekaa. Jayyidan kana beekaa. Rifeensa akkana godhe ni garaacha'u ni garaacha'u አይሰራም። ይሄ አሁን አይሰራም። ይሄ zamana Minilikii keessan qomaaxichatti deebisaasan. Oromoon Oromoodha. Oromoon original, Oromoon international, Oromoon original, Oromoon barataa, Oromoon international. Akka Ayirooppatti isin bulchina, akka Ameerikatti isin bulchina, dimokiraasiin jennee dhufne malee quba isinitti naqnee isin bulchina. Akkaataa nu isinitti bulchinu laala. Amma rakka dhufa iila takka takkaan gurra isin duunne jayyidan amma dhufaa jiran argitan. ነገራቸው አይሰራም። ይሄ ነገራቸው ufii quuftan, ufii ol utaaltan, osoo dachii teennarraa nyaattan, dachii teennarraa dhuydan, osoo dachii teenna isin wannaa goon ነገራቸው አይ la hattoota warra miidiyaa irratti dhufee nama boochisu, miidiyaa Amaarota, ashtaqniyyaan akkana jedhee, ashtaqniyyaan akkana jedhee jettan. Ashtaqniyyaa tahiyyaa maal qaayidan isin? Ashtaqniyyaan imbraatoora nu biratti borullee iftaan illee waan jiru mul'isee jira. Ka cinqaa ammoo anuu yoo muddamee irraan deebi'a achi bakka na cinqanii na qabanitti maala wanna innaati በጦርነት sananuun jedha. Eegi cinqame, namni martuu yoo cinqame, Rabbinuu bar yoo cinqaaruu sitti dhufte haraqee dhugi sin jedha. Waan dalayde dalaydee jalaa bahuu qabda. Ashtaqniyyaan risaalaan isaa waadiha, ifa qaba. Shokolaata ammoo ifan qaba warri sanii miti. Ashtaqniyyaa, thank you. Ashtaqniyyaan imbraatoora. Ammas warra saqaafaa qabutti, warra ideoloojii qabutti, warra istiraatiijii qabutti, warra mabda'a qabutti, maal akka maaliif akka inni jedhe, maaliif akka irraa deebi'e jayyidan beeyna, jayyidan beeyna. Warri gariin ammoo irraa deebi'ee dogongore ilaalaalan dogongore. Ashtaqniyyaa hin tuqinaa ala isiniin jedha. Ashtaqniyyaan akkana isinii galaa miti. Warra miidiyaa irratti dhufee nama boochisu, naafxanyoota miidiyaa irratti intaloo fi gurbaa san argitanii, jayyidan jayyidan isaantu ummata du'aadha. Ashtaqniyyaan imbraatoora isinii galaame. Wanni ani haasa'u kun yoo isiniin galin maal akka isinii godhu bishaanuma of bira keettan jedhi ilaal. Takka takkaan ila akkana itti gadi liqimsa, akkana itti gadi liqimsa. Cinqaa cinqaa hin cinqamina. Duniyaa tana yeroo kana uume Rabbiin fitanaaf uume Oromoo. Isinii galaami, fitanaaf uume. An fitinaa kana keessa ala bayaan dandayin. Falmachuu, du'u, jiraachuu kana duniyaan akkanuma deemti, akkanuma deemti, akkanumatti deemti duniyaan. Isinii galaami, wanni ana haasa'e kun amma warroota halkan dhufee eega nu rafne live seenee share godhaa waan ajaa'ibaa isinii fidaa. Geetaachoo Radda qabachuu edaa Oromiyaa homaa adraakum jechaan jedhu kana ka isin hammeessu share hin godhina. Wanni takka wanni fidan hin jiru. Isinii galaami, isinii galaami. Akkaan wanni jiru osoo nama taatanii isin OPDO badhaadhinna jedhani. Badhaadhinna maali? OPDO maqaa keessan maal godhuu jijjiirtan? Maqaa asli maqaa shokolaataadha badhaadhinni. Laa, osoo dalagaa teessan jijjiirtanii badhaadhinnatti bareeda, walaakin dalagaan jijjiirre, maqaa qofa jijjiirtanii. OPDO dhagaa isin eenyu? Warra ajjeechaa malee waan beeyne, warra hidhaa malee waan beeyne, warra qalma malee waan beeyne, dhagaa isin himna. Warra istiraatiijii sammuu takkatti hin qabne, bineensota rasaasaa, dhagaa isin himna. Osoo nama taatanii isin, wallaahi osoo nama barataa taatanii, eega cinqamtanii Tigraay gara Dasee dhiyaatte san Oromoon maanatti kaate jettan jedhi, siyaasaa sammuu keessanii jijjiirtan, siyaasaa sammuu keessanii jijjiirtan. Walaakin baxiriyaakiitu isin lolchiisa, quba qabna. Amantaan loltan jayyidan beeyna. Kana Oromotti gad hin baafne malee sababa san isinitti qaddasanii miti. Isini qaddasanii bar, isini qaddasanii hin beekaa baran. Maal jettiin jedhan beeytanii? Oromoo amma isgaabeeriin yoo isaan as dhiyaatee, as dhiyaatee, as dhiyaatee jette, jarri isgaabeeriin amma hin tuqu jettiin. Akkasii itti himti bar. Kuni jijjiitan beekaan isgaabeeriin amman tuqu jettiin. As dhiyaatanii asuma dhiyeessee, isgaabeeriin ganda isaanii keessaa baasee, isgaabeer as dhiyeessee wayti isaan Finfinnee jalatti gale isgaabeeritti godhaa bar. Tigree keessaallee nama ajjeesu qaba. Oromoo keessaallee nama ajjeesu qaba. Wayita san namni martuu hunda harka kennanii, haga isgaabeeriin halkannatti himaa bule kana isin hin cinqaminaa, akkanumatti taa'a jedhanii isgaabeerii eegaa jiran. Da'awaa halkan godhamaa bulu kun. "አረ ሰዎቹ እየመጡ ነው" jettiin jedhan isgaabeer eegaa jira isgaabeer. የትም ቦታ ሄዱ isgaabeer natti himee jira jedhaan. Maqaa Oromoo keessaallee nama fixu, abbola jawwaala kiyya tokko fidu, Oromoo keessaallee nama fixu, Tigree keessaallee nama fixu isgaabeeriin ana natti himee jira jedhaan. Isgaabeeriin waan natti himeef hin socho'inaa jedhaan. Magaalaan qabatamte jedhaniin. Isgaabeerii kuni isin hin baasu. Isgaabeeriin bakka zulmii hin deemu. Isgaabeeriin nama ajjeefamutti hin deemu. Isinii gala jayyidan jayyidan, isinii gala. Bineensota dhiiga malee waan biraan beeyne isinii galaami. Warra rahmata hin qabne, warra Rabbiin alamaa rahmata keessaa fuudhu. Isgaabeer nu wajjin jira amma. Isgaabeer maal godhu isin wajjin ta'a? Isgaabeer isin biraa maal godha? Isgaabeer naziifa, dhiiga namaa gadi naqu, nama dhiiga namaa gadi naqu hin jaalatu. Isgaabeer እኛ ጋር ነው አሁን። Osoo isin isgaabeer jettan hixaana an Oromoo amantaan tun kana isinii galaan, warra amantaa fuudhee siyaasatti naqe qofa jayyidan isinii galaan. Amantaan kiristaanaa na biratti kabajaa qabdi. An keessa seenu shu'uuna isiillee seenu, isiillee shu'uuna amantaa kiyyaan seenin. Warroota hixaana aarfatu, hixaana fuudhee isgaabeeriin Oromoo fi Tigree fixa jedhan, osoo hixaana aarsan beeta kiristaana adii gurraachatti deebisan keessa isaa koornisii hixaana halkan aarsaa bulte kanatti Oromomaa fi Tigree fixuu fi bar beeta kiristaana adii gurraachatti deebisan osoo hixaana itti aarsaa bulan ليلا ونهار. Hixaanni barana bitame waggaa tokkoof Itoophiyaan hin nyaatti. Birrima hixaanaan bitan isgaabeeriin nu dhabamsiisuuf. Nu isinii galaa jajjitan, isinii gala. Kararra deemanii qaddasan. Oromoo maalii godhi gara dachii jala qaddasan, samaawaata dachayanii bayaniyyuu. لا يمكن هذا، لا يمكن. Iyyitanii iyyuu baattanii balbala teenna, dachii teenna ta Oromiyaa, dachii teenna ta Oromiyaa haqa namni irraa qabu, Muslima Oromoo, Kiristaana Oromoo, Waaqeffataa Oromoo, eenyummaan irratti abbaa hin ta'u. Isgaabeeriin illee abbatti irratti hin ta'u. Isgaabeerii Yesu, isgaabeeriin jaraa, mootiin alamaa ammoo abbaadha irratti. Isgaabeeriin nama ajjeesuu deemu hin jiru alama keessa. Isinii galaami jayyidan, isinii gala. Amma Oromoo shokolaatatti himna kana. Warra Jawaariin jibbu, warra Baqqalaa jibbu, warra wannaa jibbu, intala wayii kalee ajaa'iban Amaaraa dhagaysi hima. Shokolaata Amaaraa siila namicha kana na waaniin isaa naa galuu dide jetti. Wallahi waan dhufu kana mara isumattu haasaya. Wanni inni jedhe martuu dhufe maal jechuudha? ምንድን ነው ይሄ? አልገባኝም እስካሁን እኮ። ትላንትና እንደዛ አለ፣ ዛሬ እንደዛ አለ። ሁሉም ነገር ሀገሩ ላይ መጣ። Akkanatti haasoitti jayyidan fakkartee tuuwwan illee irra deebitee laalaa jirti. Akka Qur'aana isin takaariira irra deebitanii haffazdan san argitanii irra deebitee laalaa jirti. Waan Jawaa deemu sila waa itti godhame moo maal? Sila intalti maal jetti beeyta? Duraan waan dalagamuu hedduu kana wal mari'atammoo wallahi akka jetti. تفهمون جيدا. Akkaan isinii gala. Nama akkanaa hiitanii irra teettanii warri muchaan fakkaru mataa osoo hin ta'in bulchinaa, لا يمكن هذا. Isinii wayta jedhu kana jajjidan isinitti hima. Jabeessu Rabbi isin haa gargaaru. Shokolaataa nafaqa muzlimatti naqee jirra. Nafaqa muzlim wayta akkana itti himnu kana Oromoon tun gariin na aarsiti baran. Hin amantu. Nafaqa mudlima aw ka dhulumaatin fi bahri lujjiyyi yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saab. Bahra jala dabarsinee, bahra gubbaa dambaliin ka jiru, ka gubbaa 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 jiru, osoo harka achi keessaa ol baaftee namni tokko hin agarreef. Limaadhaa jedhaa na gaafadhaa. Aalama duniyaatiin wajjaan kunne garri baatu takka hin jiru. Hawaasaa wajjaan kunne garri baatu takka hin jiru. Ta dhumatte haa dhumattu, ta jiraatte haa jiraattu. Ta dhumanne haa dhumattu, ta jiraatte haa jiraattu. Dhaamsa aakiraa, wamaa adraakum, ka aakiraa ka nu himnu, ka ummanni hin fahamne. Poolisa Oromiyaa, poolisa Oromiyaa, wamaa adraakum jecha nu jennu kana, ka zamana Minilikirraa isinitti himnu, ka isin hin fahamne, garama dhiibdanii uleen nama tumuu deemtan. Poolisa Oromiyaa, komii isinirraa hin qabnu, komii illee hin fixannaa. Gara waraana Adda Bilisummaa Uummata Oromoo, barana bahiitiin hin jirtu. Rabbi nama tokko baasuu hin jiru. Akka Fir'aawnaan qabetti isin qabu heda. Zaalimtootaaf ilmaan teessan hin dhabina. Warra kursii qabuuf, warra doolaara 10,000 nyaatuuf, birri Itoophiyaa 2000f jettanii hin shaminaa saba keetiin walitti. Poolisoota Oromiyaa, dhaamsa nu isinii dhaamne kana qabadhaa. Jayyidan qabadhaa, nun tuffatina. Yoo nu tuffattan ammoo finyaan isin duunna. Jayyidan dhufne.